Ani iyyuu fanan laal. Maana biyyita? Uu jedhee hiyyeetan laal Yemen Biyya Arabaa jira, biyya Arabaa jira bara. Nan galchu koo bakka na dhiisisin jedhee miti ani. Biyya Arabaa jira, isa kana namatti Ikkoo iyyita. kanaafuu na dhiisi kaa. Gaaddiseen maal? Fooqii gubbatti ishee deemta, siin fooqii gubbaadha. Bakka sin galchu waan barbaadeen ta'a deema. Mucoo fooqii irraa darbuu deemta. Sin galchu deemi ishinarraa. Keef nan galchu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kabajamtoota keenya jira jirtu isinin jecha baga jiraattan, alhamdulillahi rabbil alamin ni jirra. Akkuma agartanitti dheengadda haftira tokko godhee ture. Haftira sanirratti dhalaa warreen jirannee beeytanii gaaddiseefaa jira. Akkuma beekamu gaaddisee dheengadda alaa fidee dhufe ture guyyaa 3 irratti. Jaani maaliif fidee hin beeku, na adda hin baafne. Maaliif fiddee miyyoon leesh dhuftee jeetiin gaafadha isee ammaan tana, yaani nin gaafadha. Yaani waan dhufteef adda baafadheetiin achi booda waan hin jiru ja'a. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya hanga sagantaa kiyyaan na faana turaadhaan isin jedha. Of maal jechuun? Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya, yaani maaliif jennaan waan dhufteef hin beeku, har'a guyyaa 3 jirti. Yaani akka waan as jiraachuu deemtuutiin isaa. Bas yaani gaafadheetiin irraa adda baafadhaa, yaani waan dhufteef adda hin baafannee, saniifuu nu faana turaa. Okay, saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya yaameetiin jiraa dhufu jiranii nu faana turaa isiniin jaa. Hoggate ishee hoo? Maal afaan ibsitu? Gaaddiseen hoo? Maali naa si gaafate? Gatii gaaruu gaafannaa? Eessa jirti? Haa, gaaddisee eessa hoggate? Haa, bakka takkaa si yaamne. Gaaddiseen hoo bakka takkaa yaamne? Taa'e. Eenyu nu barbaade? Haa, tanaaf achaaraatti. Maal beekta? Waa'een isin gaafachuu barbaade. Waan akkam? Waa wayii jirtu tana biisiidha isin gaafachuu yaani hin dhaqqabne. Haa, waan akkam? Naa ibsa ajaa isin. Qo'ati kam jirta? Akka? Maal akkam nama? Lafa yaani waa isa dhuftee maal Maal agartee haa viidiyoo isin agarsiifne dareen deeggadda haa waraabda. Hin garra isaan adda namaan baatu warra adda hin baatu. Yaa gaaddiseen bari. So waan adda baatu. Takka lafa qabdu. Beektaa osoo mana abdii jirtu achirraayis xiqqoo nama achi keessa jiran wal dhabanii warra gibbii keessa waliin galanii. Qoy ani kan na dhibe as ta'uun keessa sin gammachiisne moo maal jechuudha? La addumaan baafachuu barbaade, yaani maal yaani haa ni deebitu moo hin deebitu moo, yaani akkamii, yaani addumaan baafachuu barbaade sana hin beekne. Ni deebite wanti teessi. Hanganii fi warri hayyamanii fi hanga yookaan warri isaanii yookaan bakka itti deemtu argattu eessi deemte. Kal jiraadha abbaa biratti eessuuf mushkila. Haati isiidhaa asin jirtu sanaa keessa. Eesseer. Bakka biraa jirti. Haa yawwee. Bakka isin jirtu sin beeku. Yoom kutte maali gaafa kaan sana wajjin jirtu Abiyyo har'a hin mana jirtu asin jirtu asin jaal dur malee. Amma hin jirtu. Wal dhabdeetu miyyoo manaan baane warra dhiitte. Eessa dhibbaate? Akka wal dhabdee warra dhabde bira deebisiree kalaas warra wal dhabdeen sana wal fayyisi. Namni walitti hin fayyu. Kalaas haa ta'e soba kunis mana haala. Laa yaani fakkeenya namni walitti hin fayyu. Allaan haadhaa fi abbaa isiitti waliif fayyisuu qofa yaaliin hin godha. Nama isin biraa deemte waliif deebisuu maaltu fida? Haadha abbaadhaan maaliif wal lola? Kameeta. Yaani haadha abbaan eega gaafa isa wal lola walitti hin fayyinu. Akkasi. Haadha abbaan asii wal lolanii haadha abbaan kaanii kutan. Eega gaafa saniitti walitti hin fayyinu. Akkasi. Anis duraanuu jibbee jira waan kanaa. Mana kana dhufuu kennu ture. Eessa dhaquu feete? Jechuun mana kanas ta'e mana kan nama kamiyyuu taanaan deemuu barbaadu. Haadha abbaa kee bira galu fedhe. Jechuun ani si jammara haadhaaf abbaa kee bira galuu nan fedha. Hanga isaan dhufanitti miti kan mana kana taa'aa jiru. Duraan dursaas garuu namarratti bahaa hin ta'u jechaa tan ture iyyuu garuu kunoo naannaafne immoo kunoo komiin natti dhufaa jira. Maal yoo ta'e isin mucaa kun obboleettii teenya Oromoodha. Saa obboleettii rabbiitii haa Kana hunda ta'e. immoo kan na gochaa jiru. Ayoo. Nu Oromoodhaa nu maalodhaa Waale. Maal rakkoon qabu Wanni maal ati maal daqiiqaa. jettee Ah. Taa'isi. Laa nama gaafin isin gaafadheera. Gaafii maali? Haadha abbaanis walitti deebisi. Amma hirribaan Walitti itti jiran fayyisi. dadhabbii qabaatan nurraa dhiisnu. Walitti fayyisi ichi galchi. Haa inshallah inshallah. Yoom inshallah yoom. Har'a guyyaa 3 eegee jirtu. Waan takka kana maaddan baasin akka nama zimzim. Ati koo akkanarraa boru golchuu feeta miyyoo nama. Aywa yaani kaa warruma isin bira baate san bira deebisuu qabdare. Maal? Ishfe. Maal irraa barreesse? Laa isin mudira kaa isin gaafadha malee waan biraati. Keef qilleensa nu qabda? Ish mushkila. Maali isin gaafadhe maal hin balleessu. Amma alaa kulli haal gaaddisee bira yaani bakka fidde deebisin sin jee. Iddoo kaameeraatti wal keessatti nutti haasan nu gaafachaa jirta. Ati mushkila maala? Leesh maal woo gaafachuu barbaadde kaameeraa? Gaaddisee haadha abbaa bira deebisii. Tamaami deebisa bira jiru. Deebisira. Rakkoon qabu kun ani akka mana kanaa boo barbaadda miti. Rakkoon qabu nan ba'an. La bakka baateetis bakka biraa hin dhayitu haadha abbaa kee bira deebita. Erkoo anis taanaan mi'a mana haadhaa Giddiidhaa isaati mana haadhaa giddii deebisa. abbaa kiyyaa Yeroo deemuu feetaa hin deebistu. Yeroo feetii deebita. Usii taa'e. Leesh yeroo gabaabduu Yeroo feetii deebita waan feete mee yaabiddu. Usii taa'e jechuudha. Dubbii goggooti sanuma. Yeroo gabaabduu keessatti haadha abbaa isiitiin waliif fayyite deebuu qabdi. Inshallah tamam mayyee taa'e musuuse. Kafshaara. Maal jenna? La sijjambar iyyuu akkanumatti waan argu an duraanuu sirradheen jira sijjambar. Ayoo saniifu. Kanaafuu mana kanaa bu'uun qabdu dirqama. Eessa dhe? Dhaabi kan Sababni kiyyaan akkasin wal loltan Laa gaaddisee sana bira dhufte malee si biraan hordofte tamam. Erga kishaan akkasii taa'e. La si bira dhuftee na bira dhuftee ishee bira dhuftee hin ta'u waan sijjambar saafniitii jidduu akkanatti waan hin taane mushakkalan jechuu hin barbaadu waan hin taane. La. Maaliif? Naaf ishii iddoo seenuu maaltu fideeti? Naaf ishii iddoo maal goota? Mana teessa. Waan akkas fakkaata kaa dubbiin maaliif ishiin heeyyama hin qabdu akka mana kana taa'u. Shuf yaa akhi amma hadiraa kan takka danda'u taa'e seetis. Ati si dhaabi dubbii kana cufadhu kaameraa. Kaameraa wanta qaballeessaan jiru warra silan. Ani isin gaafadhe malee mushkila lakkisuuf jinni kanas yaani kaa'umaaf malee. Isinumaan gaafadhe malee. Hundaafuu garuu. Eessa deemtan? Eessatti hin deemtu? Eessa deemtan? Karaa koo kaameraa ni Karaa tokko hin deemtu haadha abbaa kee bira deemta. Kaameeraa. Gaaddisee. Gaaddisee. Miyyoo. Gaaddisee. Hootto eessa deemtaa bitu hoo? Gaaddisee. Eessa deemta? Eessa deemta? Mana keessa oolu. Gaaddisee. Gaaddisee. Gaaddiseen baana. Miyyoo. Gaaddisee. Gaaddisee sitti dubbatu jira. Ani mana kanaa hin taa'uu jechaa kan ture mana namaa hin deemu namarratti bahaa hin ta'uu sin jechaa ture yommuu. Amma eessa deemtee halkan hin galatti? Bakka hin beekan gara hin deemu beekan galmatee deemu bakka. Ijoo eessa deemta hootto? Ati si jemma maali kaameraan akkanatti gad deemtu? Ati eessa deemta? Bare eessa deemtaa hin jedhe. Si dubbataa hin jedhe. Akkas na warra as keessatti Eessa deemta? kaameraan waan nama deemtu qabdu. Eessa deemta? Eessa deemta? Eessa deemta? Eessa deemta? Bakka barbaadan bakka na dhiisaa si jemma bakka si duraanis tanan. Halas urjii jaartii xiyyaanaa siraa dhorkaa eessa deemtaa miti dhaabbadhu. Gaaddisee. Si jemma dhugaa kan deemee dhugaa kan shitti farra dhugaa rabbii. Dhugaa maalii qabdisa? Gaaddiseen baana. Gaaddisee. Biyyoo. Fayyaan qabdu si jemma na dhiisaa nama takataatalanii dee. Sadi eessa deemta? Gaaddisee. Michoo. Eessa deemta michoo? Fooqirraa darbu deemte yoo argise kanata maraatuun. Michoo asiin fooqee gubbaa si deemta. Fooqee gubbaa si deemta fejjii si deemta. Natti iyyita. Maal natti iyyita? Gaaddisee. Fooqee gubbaa tokko deemte fooqee gubbaa haram. Haala. Hammichoo maal si godha sin karatu jira? Gaaddisee. Gaaddisee. Eechi deemte michoo? Kee bultas. Anime kan kamera qabdee kan ije natti deemtu kan na ajaa'iba jira. Qoy maal gochuudhaaf viidiyoo kana? Ilaa naa dhagee dhaggeeffadhu. Hatta daawwattu dhaggeeffadhu. Sin dubbatu jira. Tamaam. Gaaddisee kootu dhagee. Asiin dukkana michoo fooqii irratti si deemta. Gaaddisee. Gaaddiseen baana. Michoo. Gaaddisee. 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 Michoo dukkana ishee deemta isheen. Dukkana keessa ishee deemta. Dukkana keessa ishee deemta. Haa? Gaaddisee. Gaaddisee. Bakka kanatti illee qaanoftu narraan deemtu bakka of dhaggeeffachuu barbaada. As bira dhaabbadheen bakka. Dhagee. Gaaddisee. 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 Maal si godha? Eechi deemta qoyi. Bakka an beeku as bira dhaabbadheen of dhaggeeffachuu barbaada. Ani kaameeraa naa cufitii narraa deemu. Hara gaaddisee ta'e min hoottu dhagee dhagee. Jaartii kiyyaanaa sirra dhorka dhagee ishee. Amma waan irraa dhorkutu tokko hin qabu. Sijjambar ani isheetti faradus hin naarullee taana. Dhagee. Maaliifuu kanaan dura nan beeka kaa wanti kun akka uumamu takkan takka isheetti nan beeka sijjammara. Dhagee. Jaartii kiyyaanaa sirra dhorka okee? Dhageettee? Gammachuudhaaf hin uumamne ani. Maal hin ta'e? Kana qabu. Sijjamman ani yeroo uumamuyyuu taanaan gammachuudhaaf hin uumamne, bakka ani beeku ani midirii kana irratti ani gammadhee jiraachuudhaaf hin uumamne sijjamman. Amma ati fooqii gaaddiseen baal fooqii gubbattee ishee deemta, siin fooqii gubbaadha. Bakka sin galchuu waan barbaadeen ta'a deema. Mucoo fooqii irraa darbuu deemta. Sin galchuu deemu ishiinarraa. Keef nan galchine? Gaaddiseen baal. Ani bakka waan hundumtuu namarraree jira sin jechaa yana narraa deemii dee. Gaaddisee muciyyoo fooqii irraa yoo darbite amma sirraa darbite mee dhaggeeffadhu siif nama fooqii imaaraa gubbaan deemii miti fooqii gubbaa gabbuu hiitti dhaggeeffadhu tamaam dhageessee. Buusii hin deemuusii bakka waan si galchu tokko hin jiru deemnarraa. Dhaggeeffadhu dhagee kai mana galleeti tamaam manni mana jirtu mana kiyyaati ati intala Oromooti shaararoon teessuuf hin jirtu kai nu as. Kanaan duras kan mana kana na fidde akkana jetteeti. Kanaan dura waan akkana kan jaalladhe. Boona bulees asuma bira bulaa. Waan bakka asuma taa'e. Maal asii? Gaaddiseen maal mucoo? Ani mataan dhukkubee jira. Haasa'uu hin dandeenye maal irraa deeme? Haasa'uu hin dandeenye. Gaaddisee. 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 Ati na beektaa mana galtee? Ani bakka namumaan beeku tokko illee hin qabu. Laa ati tun nan beektu? Nama hin beeku. Ani nama hin beeku. Hamma duuka xixiqqee bakki tana bakki tun akka taate waan taate beekta? Gaaddisee. Gaaddisee. Ati hin galtu qorrarraa. Akkam si dhiisee gala? Akkami si dhiisee gala? Ani maaltu na galchishee ani yoo barbaade akka nama maraa ta'e iyyuu dandeessa. Namni sitti haasa'u garuu hin jiru ani. Waan ani haasa'u qabu tokkoffaamu kaameeraa qabdee na dura hin dhaabbatinis hin taa'inis. Bar dhaggeeffadhu Oromoo dhaggeeffadha. Laal. Oromoo dhaggeeffadha. Gaaddisee mana dhaggeeffadhu. Simbaan. Ani waan dhaggeeffachuu hin danda'u na dhiisaan namarree jira bakka ani. Wanti nuti naas xallee jiraan bakka na dhiisaan. Gaaddisee dhagee. Gaaddisee mbaan. Gaaddisee. Na dhageetta miti? Dhagee. Ani akka Oromummaa tokkotti dhagee. Gaaddisee dhagee ani akka Oromummaa tokkotti si firrifadha. Tamaam. Akka Oromummaa takkatti akka rakkoo si qunnamtu barbaada. Laal dhugaa dubbachuuf waa baay'ee na ta'aa jirta. Karaa irrattis gizeen gadi buusan na fiddee jirta. Si nageessee jirta. Galatoomii garuu immoo ani kanaan booda mana keessanitti deebi'ee jiraachuu hin barbaadu. Guyyaa takka buluu hin barbaadu. Akkamitti qooyatiin tun intala dhalaati halkan abshaaraa kanarraa bakki tun imaaraadha gaara gubbaadha asirraa yoo darbitee kuftee hooma kam taata kan baakee taata. Ati rakkoon qabu. Rakkoon qabu rakkoo midirrii kanarratti gubachaa jiru kana hin caalomsi jamar. Akkamitti? Maal jechuudha? Badhagee yoo isii akkana ol taate si jechaan isii mana gadhiisa dhaggeeffadhu. Yoo kaya si mana kana jettu taate ani isii mana gadhiisa okee? Ani waan ana jettee mana gadhiifattus hin qabdu. Niitii kee wajjin illee waan wal loltuuf hin qabdu. Kanaafuu narraa deemi na dhiisi bakka an dee. Atiif jeetiif akkam si dhiisa akkamitti ala si dhiisa. Bakka isin akka jette isii mana gadhiisa. Yeroon tun Ramadaanaan baatee ala taa'uun tun akkamitti. Bakka Ramadaana miti rakkoon qabaadhi waaqni keessa namaa hin beeku. Indee innaa Ramadaana ishii maal ta'uudhaan maal gochuun qabaan indee. Asirraa maal gootu dubbate maal kan nu yaase. Ahaa maal godhu ishii mana namaa numan deema numan deema. Ara Gaaddisee please please. Ishi narraa deemtu mun deemtu ati. Ani amma qophaa kiyya of dhaggeeffachuun barbaada sin jechaa jira. Ati garuu bakka na taraddaa hin jirtu si jammar iyyuu taanaan. Gaaddisee hiikeen hin gallaa. Ani iyyuu fanan laal. Maal ati jita? Jedhee hiyyeetan laal Yemen dhuftee akkas. Biyya Arabaa jira. Nan galchu koo bakka na dhiisi sin jedhee miti. Biyya Arabaa jira isa akkamitti namatti jita? Akkoo kanaafuu na dhiisi kaa. Akkamitti ala si dhiisa? Wala biyyeen na nyaatte. Akkamitti si dhiisa? Bakka namni na dhiisi ani bakka waan. Wanni shaararraa fuudhee galchee fakkaan deebii ala si gatuufi. Ikkoo kana irraaffanne mee akka shaararra na fiddee as mana kee na galchitee na qarqaaruuf yaalte mee hin daganne ani sijjammaru natti hin ibsin sijjammaru iyyuu taanaan garuu immoo bakka hin barbaadu bakka waan taafu wanti barbaade haa ta'u hin barbaadu an bakka. Qaybsaniif ukkee hin galan. Hin galu eessa san gala maaf hin galas sijjammar mana abbaa kiyyaatu moo mana haadhaa kiyyaatu kan zim jedhee mana namaa ta'u. Hin galtu jechuun ammaan tana. Hin galu. Diddee jechuun. Daawwattoota hordoftoota keenyaa kun akkuma agartan diddee jirti. Yoo ka isiin diddu taate. Laala viidiyoo maal hin gadhiisne ani yoo ka kana taatu ammaan tana qilleensarra liiviirra kaa dhageesse. Ati na biratti fajjeessurra ammaan tana qilleensarra kaa dhageesse kana sii mana. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenyaa kunoo gaaddiseen akkuma agartan kunoo achi taa'u jirti. Bakka tungaa mana kiyya gubbaadha. Ol baatee as gubbaan bulaa yookaan asirraa inni darbaa deebiinaan jechuu jirti. Saniifuu mee kaa'eetiin yookaan galee waan uffattu yookaan asuma fidaa fi yoo uffatu taate yookaan immoo gabbuusuuf yaala. Wallahi isiniif garuma sagantaa keenya nu faana tura waan faana turtan galatoomaadha. Du'aayii nu godhaadha. Micoota akka mana deebitu. Koomantii barreessaaf yoo agartee ni agarsiisa. Rakkattee jirti hedduu takka. Haati isallee ummaan isilleen akkuma isiin agartee viidiyoo sana laaltee rifattuuf hin jaa. Nagaa na tura yaa. Gaaddisee.